irraa yaaddeera guyyaa tokko guyyaa lama ta'u malee. Abbaa waa harmee maalirra geessanii? Fokkisaadha haalli keessan badaa gaarii miti. Garuu fayyaa ishiiti miti. Min kuufte malee maaltu itti bareemmaa dhagammeetti. Guyyaa tokkicha garuu Waaqayyo gaafa na harka si buusu akka daaraa taatu bari. Maa jechuudha? Ishee mamma jette kan akkuma na biratti dubbatti abbaa biratti sin dubbatti. Ammuma dhaqee itti dholeessa. Irraa yaaddeera irraa dhugee. Callisi. Jabbiin hooteetti kan nuftu dubartiin ana. Gurra keera dhagaan dabarree haa kaa'u rabbi. Kut. Game. Baba. Maal ishaarta? Bommana tokko naabaa jira bee. Kami horii bira deemi asii laga bishaan tokko jala duuchanii san naqee sirreeffadha dhufa. Abba. Abba. Maal jette? Abbaa waa harmee maalirra geessanii natti himnee deemtee dhuftee miti? Argineerra mana maatii jirti torbetti immoo na beellaman. Dhimmichi hin beeku dhimmichi bal'aadha jaarsolii biratti malee naasofnu jedhanii daa'ima waggaa 18 godhan nama mana isaa qabate nama guddaa. Guddaan argamu ishiiti garuu fayyaa ishiiti miti. Maal ta'a guyyaa tokkicha yoo dhaabattee mana haasofsiiste garaa keerra. Inni guddaan harmeen kiyya argamu ishiiti. Dhaqeen dubbisa. Jirta? Akkam? Akkam? Nagaadha? Jirtu? Akkam maaloo? Maa kaafaa baattanii deemtu? Asiitu laga tokko na jala horiin duuchinaani. Dhaqee irraa kaasa jeen gabbaar. Horiin abbaa tolo isaan laga sanaan deemu maal arga achuma keessa olii gayyaam. Anu reebba tole san jenne horii tokko na jala duuchan jedhe bulchee jarjaraan jiraame jedhime. Maal sin hin barbaade yuudha. Maanni moo? Dhugaa utuu mana sirra darbu yaadi tokko naa dhufe qe'ee keessan ilaalee maal isin nama humna qabudha nama cimaadha. Dhugaa dura sirba deemnu mataasaa abbaa isin bakka namni isinitti dubbatu hin jiru yeroo sirba deemnu maa ati gammee inni isaanii qofaatti isin gatanii qe'ee qofaa dhiisan inni isaanii deema akkasiin tuffachuuti tuffiidha moo maali abbaa game. Isa mee bulchamee bulchaa gosa dhiisiiti haalli keenya amma baay'ee fokkisaadha haalli keessan badaa gaarii miti. Mee itti dhiibne wayyaa waan kana. Min kuufte malee maaltu itti bareemmaa dhagammeetti kunuunsitanii hojii jiraattu namni teessee tokko tokko yeroo kuufu waan godhu hin beeku. Haa ta'u maal carraa maa gobarnaa ta'e? Maal gabbartuu isin? Ishee malee namni jiru namni guuteeraame. Isa dhugaatti barbaachisuu qabdu eessa lixxee. Abba bulchaa akkam nagaa? Nagaa. Jirta? Jira kun deemneeti? Maalan deema? Bulchaa hojii naasaadha deeme horii bukkeetti. Bushaa jinaasaa barbaadaa ture yeroo bushaa erga gama jaarsummaa sanaa hin argine eebba. Haasofsiisuu barbaadeen ture. Dhaqa nan dhufa horii gaggeesseen dhufa. Maalii gamme maal haasofnaa anaafate harrumaa moo durumaa haasofnaa? Jira egaa bulchaa jedhi ani sa'aatiin natti deemeera mee dhaqeen sirreeffadhe dhufa. Dhaqa. Maali ebbe? Dhaqa abba. Bulchaa. Dheengaddas waan dhuftee mana kanatti haasofte dhaga'een jira. Har'a moo maal akka haasaa jirtu mee natti ofuma keessirraa dhaga'uun barbaada. Maala naasaa maaf amma eegalan hin barbaadan sin haadhanii isiniif. Haadha koo barbaadachuu si miti kan na gorsu. Sii galee kabaja guddaan siif laadde naannoo kanatti. Nama akka keetiif kabaja laadde hin jiru. Tasuma bush. Amma jireenya keenya kana hundumaa walitti qabdee bulbultu taa'insi dhaggeeffataa ture. Guyyaa tokkicha garuu Waaqayyo gaafa na harka si buusu akka daaraa taatu bari. Maa jechuudha? Akkamitti daaraa na goota? Daaraa jechuun muka olitti haaranii gubanii daaraa ta'e qinqanii fuutee deemtuudhaan nama aman. Akkasuma isa mukarraa daara usana beekta? Akkuma sanatti daaraan si godha guyyaa tokkicha si argannaan. Kan ammoo kokkolfaa sitti hambawaa miti. Siifis gammachuu ta'uu qaba. Kanaaf waa'ee harmee kiyyaa darbitee naaf haasa'uun mirga hin qabu. Dhugaa dhagame. Waa'ee haadha keetii haasa'uuf illee mirga hin qabu. Garuu miira namummaadhaan gaafa yaadnu gaafa olii yaadnu natti dhaga'ama. Maaliif qe'ee guddaa irraa yaaddeera guyyaa tokko guyyaa lama ta'u malee yaaddeera irraa dhugee. Callisi. Akka rakkoo qabdan beeka keessa. Ala keessan bukoo kootanii keessa keessan bishaataan godina. Waan baay'ee isin biratti argaa jira. Deeman. Lammaffaa isin argadha taanaan garuu daara akkasi godhu bari. Karaa harmee kiyyaa karaa abbaa kiyyaa natti nufi. Kanaa booddee akka mooraa kana seentuun barbaada. Tole. Fakkeessitu.
kabaja abbaa keetiin malee immoo si sodaadhee mitiim. Abbaa kee wajjin akka ijoolleetti akka daa'imaatti waliin waan jiraannuufanii na kabaju isaan. Kabaja isaanii fedheeti malee immoo waan asi sodaadhe sitti hin fakkaatin. Kabaja abbaa kiyyaa qabda marre. Waaqayyo akkasitti naa fidu. Shumbure maali? Si eeguunoo du'anatti de bishaan tumana kee haadhumuu didee bishaan horaabuun dhiiftanii isin nama meeqa gaafadheera namoota laga kana dhufan isa dhugaan siin jedha. Maali? Shumbure maali jedhal gaanna ilaalta ree asitti si eeguun iyyuu dhugaa qoonqoon una keetti duute utuun as taa'ee si eegu. Jikee ajaamu bulcha. Anatti ija jaalalaan si laala. Lammaffaan aan hordofin achi. Ay shumburee ko maalta dhugaa jaamee raamanii jikkoo si malee nama tokko dargaanii nama asirree olii gayyaatu nama natti hin fakkaattu kan keeduwitti illee jaamsisa dhugaa attamitti yaada koo barteedhaan. Duras yaadni kee eenyuuf galee beeka. Yaaduma odeessitaa bulchaa. Siin gashaaqooti yaada koo jechuudha. Sa dhugaa sitti nima shumbee. Maal naa taati shumbura achas galagalmee waan sitti maa. Maal narraa barbaadaati? Maal wanta narraa barbaadu natti? Maalan sirraan barbaannee giiftii godhu yeroo ija babaaftu moo akkati itti bareeddu. Namatti tolte dhugaa. Inni sobdee akkas kolfitee natti deemtu kun natti hin tolle natti. Maaf sitti hin tolu kolfi koo dhugaa namni illee kolfi kee baay'ee bareedaa namatti toltati naan jedhu siin immoo sitti toluu dhiisuu danda'a. Ammani yaada kootti hin gala waan asi barbaadeef kan asi barbaadeef waa'ee abbaa keetii beekta. Hundi keenya been namni ollaadha hin jiru. Abbaa kee gammee sababa gammeefis sababa abbaa gammeefis qaama sadaffaa ta'e mana mollolu kan abbaan kee ollolaalu qaama sadii ta'e. Qaama sadii keessaa amma gurbaan gurraachi dheengadda abbee kee kimbil godhee ajjeesee oole suni isa dhugaati sababa keef. Sababa keef achi abbaan tolosaa kan inni rakkatu kan inni hidhamu kan inni gidirfamu sababa keef. Kanaafiyyuu kun immoo maal ta'uu qabaa ati dhiisuu qabdi. Namatti heerumtu ilaallachuu qabdi. Nama jaallattu adda baafachuu qabdi. Maaliif ati keessumti keeyyuu sitti himuu qabaa nama jaallatamuu qabu ati koo maali sitti namatti himaam jaalalli koo hin hima ija qabatan hin haasa'a jaalalli kan keessa haasa'uu qabaadha. Ani immoo waan ani si barbaadeef immoo isa dhugaa gammachuu tokkoon qabadheera. Innis maal yoo jette abbeen koo hin jiraattu baadiyyaa kana keessaa
Maanni abbaan jedhe akkuma gammachuu lafan sii bitaa jira manaatii katamaatii lafa manaan sii bitee manni sirra jira si gaasiini as keessan jiraattu naan jedhe amma gammachuun kana caalee jira kanaan booddee nama fuudhuu dandeessa nama jaallatte nama abbaa barbaadde jaallatte fuudhuu dandeessa isuma kana immoo sitti muula si gammachiisaa kun immoo edeensa sitti muufi anoorsa dhugaa. Kanaaf anaan fuudhuu barbaadde? Eeyyee kaa. Ana ammoo? Maal rakkoo qabu? Anumamu. Eeyyee rakkina qabaa. Dhuguma kee jettaa? Dhugaa waaqaatiif lafa. Ishee amma jette kana akkuma na biratti dubbatte abbaa birattis hin dubbatte. Ammuma laqee itti odeessa. Ittimi narraa qallalchite waan isaan diran sitti fakkaata otoon nagee intala keessan ana bulchaaf hedheeti jaarsa tokko malee fudhadhuu gal akka isaan jedhan beekaan shumbure isa dhugaa narraa qallalchite ittimi. Amr maal kun isheen dalga ishee abaasu dalga deemti. Horiin seenaas akkuma ijoollee seenaa dalga deemti dalga ishee abaasu waaqa. Kottaa kana onni illee dhabe kun tessituun kun immoo gadi deemti ishee maal mun gubadhe waan gurra dhabe. Jabbiin immoo jala buute jabbi jala buuteetti. Maal tolosa jaara tolosa jabbiin hooteetti kai nuftu dubartiin ana. Gurra keera dhagaan dabarree haa kaa'u rabbi. Jabbiin jala buuteetti kot tolosaaf illee waa urguftee ergitaati. Kanuma fiigitee na waamtaayi. Maal yoo jedhan ganamoo ilmameera jabbiin yoo ta'e maal ta'a marra koo qaba tolosaa taanaan ergameefii jira. Maal hawwatu rakkina maal qabare? Hawwatu tolosaan koo mocha yaaduuti. Jedhime rakkoon qabu inni. Anoo maal taateen seerota akkasii jitu. Yaaddettaa kanatti. Abbaa tolas. Attamiyaa? Nagaadha akkam jirtu akkamisi nagaadhani baga nagaan galtan. Ameen baga nagaan nu eeddan. Akkam? Nagaa akkami maatiin kee nagaadhamini. Nagaadha isaa galatu nagumanis. Jirra isaa galatu. Akkami biyyi nagaadha. Biyyi nagaadha rabbitti. Abbaan tolasaafaa qofaa taa'aa turan amma gammadaniiru gosa sin argan. Badanka. Ma. Gubiin koo gubiinuma yaa gurba. Maal abbaa tolasaa maal anoo yaada kenne kasaruka natti mumayyuun gaafatu ani immoo isin barbaadeen beesa yeroo biraa haasofna maaliif mucaan keessan mee shumbureen gorsan nageessu. Haadha ishee gaafadhu qabu. Dhugaa jettan dhuguma immoo haadhatti baatee. Bulchaa. Ani warqaa nyaattee guddatteetu abbaa tolosaa wajjin jettaatis. Akkas miti haadha tolosaa isa dhugaa ilaa shumbureeni gorsan nageessu amma ani sinumayyuu asobsiisee naan yaada koo fudhachuu didde ati abbaa keetti baateette attamitti nan abbaa kootti baa jedheen ani immoo abbaan koo obbo Tolosaadha isaa tura guddise isa dhugaati abbaa Tolosaatu baatee ani amma abbaan qaba jedhee amaddu abbaa Tolosaan na guddise abbaa keetti baatee silaafiyyuu itti baatee tolta gaafa isheen jettu attamittiidhaan abbaa ishee arrabsiti abbaan ishee abbaa kootiin jedhan immoo yaada kootti. Baatolos. Amma ka gootu intalli kun silas kan koomiti. Achitti baate. Achi kun warra isaanitti baate malee asitti hin baane. Ani silas gaafan ijoollee godhadhu ani ijoollee mabeetti isheen godhadhu. Maadha koo. Tumuruu ani agartee tolosaa waan fakkaatan sammuun isaanis akkatti yaadu. Yeroo gorsanis kan nama dhagaan anafuma naarsaa qabbalaame na dhageesseedhe kan kooteedhe isheeni achuma nama dhagaan isaan achuma eessuma isheetti baate achuma nama dhagaan adaadaawwan ishee eessummaawwan ishee haadha ishee malee wanta anoo nan shakka shumbureenti kun attam laa. Nama shakkisa ijoolleen maatii keessa abbaa mateetti baate yoo gara warra sanaa jallaa dhate isheenis gara warra sanaa yoo gara warra sanaa ta'e gara warra sanaa isin immoo nama akkasii natti hin fakkaattani. Amma abbaan Tolosaa isa dhugaati shumbureeni sababa shumbureef isinumtuu kan isin miidhamtanii yoo ammaate waaqayyootu lubbuu keessan baase malee du'aaf dhufe saaxinii reeffaa keessaa kaatan isa dhugaati ani hin fayyitu yoo jedhee yaadne maaliif namni tokko nama dhaga'u dhaluma ofiituu du'atti nama kenna ani dhiisii adaraa lafa dhaabbattu ilaalladhu lafa dhattu ilaalladhu. Ilaa kanatti itti meen dadhabe. Maal godha nama dhageessu. Haadha isheetti baate nama dhageessu. Dhiisii abbaan Tolosaa yoo ammaate sababa keef gurbaa gurraachi suni ajjeesee oolee abbaan Tolosaa
nama du'a jalaa beedha sababa keef amma yoomiitti maatiin olloluu sababa keef amma yoomiitti naannoon jeeqamaa dhiisi waan kana keessaa harka fudhadhuuti harka qulqulleeffadhu harka kee xaragadhu kiyaa adda bahe naan diddesa dhugaati abbaa tolosa maaliif ani amma natti hin tolu nama immoo yeroo ingorsinaa miidhama dhiisi namni miidhamaa maatiin hin miidhamaa dhiisi miidhamamtu yeroo jedhanii namni nama nagoo ani amma isa dhugaati yoo dandeessan adaraa gorsadhaa sirreeffadhaa ila yoo isin hin dhageessu ta'e maal waan ittiin sirreessan inni bu'u yaada yoo achi manatti bakkee gadariyaa bineensa nyaatu. Bulsha maattee? Gorsaan jedhe. Maasi gooqaa gorfadhu badeen gorsiisin jechaa jira maaf si qooqan hin gorsitu ani karaama sirriirraa adeemte dheeni isini yaada sirriidhaan nama fudhattu sammuu sirriidhaan nama fudhattu dhuguma gorfamtu ani immoo abbaan tu ergaan ergennaa hin deemaadha dhaqeeni abbaatti himadha minaa naan jette isan gorsi ani immoo dhiisii akkas mitiin jedhee isan gorse isuman gorse dhuftee dubbii gootee isinitti himtaan immoo kanaaf isinitti kanaafiyyuu jedha nan deema. Beenu hingaa. Kan waa'ee namaa beeku maalaa ta'uu dha ila sittani maalaa intala kana yeroo hin jirre itti dheekkamaan ture amma ati jirtaan itti dheekkamuu hin danda'u seettani ma intalli kun waa sitti fidee si baachifti yeroo sana immoo siifi intala kana walitti qabee gadi ari'a narraa calaatu nagaan hin ta'a si galeera intala kana gorsi waa sitti fidee waa si baachifti ila jedheera la arrabadha jedheera hin baatu